Naaf deebisuu dandeessa. Akka gaariitti moo barcaa ganama akkana godhatu. Mee waan barcaa kana irratti Waan akka mudannoo fadhaa qaba. Mudannoon gaafa tokko soommanaa beekte namni kun walirra soommanaa kana furaa fi hafuraa jarjarsu jira kan salaata jarjarsu jira beekte. Ayyogga san keessa gara beelaan dhugaa seenaa jira. Deebi'eetiin akkamiin ta'e tolfadheetiin dafeetiin nyaata haadha qaba jeetiin jaartiin kiyya saambusaa laal kan foonina uffayna kana kan shurufkaan akkana nama har'a yaa kun akkana fiyyaan ba'a fuula kiyya dura ta'e. Ijoolleen lamaan takka na duubaa nyaatee yaatti na duubaa nyaatu jiru saambusaa takka tokko kan isiin mana keessaa waa fudhachuu ol seente. Kayeetumaan Allahu Akbar yoggaan hima hidhadhe bashichichi irraa takka jeen. Bismumaan jaa bashichi darbu bismumaan bashichi dura deemame dafeetumaan waliin dheedoo faatiyaa Allahu Akbar jedhu sami Allahu liman hamdu jee lat dirgin meeshaa keessa beellichi amma fattiin kutu sujuuda. Abbo maaltu mana keessaa waadhaa haa jettee jee mucaan bittaa wallaahi yoo naaf jee abbo sun wallaahi gubbaan ta'e jee. Akkasiiti. Kunoo tanaan qaba yaa obboleessi jee. Ayyee ta biraallee himuu dandeessa. Akkana ta biraatis gaafa tokko irra kayeetiin jannata seene. Jannata hoggaan seenu halkan tokkotti seene. Ayyee. Mana moo yaari. Aboo jannata ni seene mana amaa bara. An sijaaraa ta'u duraa wayirraan dhufe. Mana amma jannata hoggaan seene. Jannata amma keessatti waan bibbireedduu tana an jireenyuma akkasiitu takkaan nyaatu. Kaaniitiin tana bireedduu tana naaf tana tana bireedduu tana. Inni baana sani mana maleekonni naa fidanii kana hundi tun warra keetiin an jedhatiin akka gammadee hangaan amma niin jira dubarraan jiratti foon koo beekata. Yaa'oo kaaniit bakka ibee naan jedhe sijaaraa kanaaf isaan jennee naaf. Sijaaraa kaibee jedhee maganaa udin ari'an boo. Si'uudhaan. Anumaa odaan inni ari'an yoggaa arrifadhee lafarraa koo kunoo duniyaarraan jedhita. Yaa'oo boo hin soganaa oli maaltu na danda'a awwaan harka harka Dhuga dhuga. sijaaraa achumarraa hin jibbeefirraa dhiisee awwaa Mudannoo addaan si mudate. mudannoo addaati. Namni Sababa sijaaraa sijaaraatiif jecha jannata keessaa baate jechuudha. Akkas na agarsiise ganaa wali nama sijaaraa na gaafatu ganaa niin jibba. Jannata keessaa na baafte jee yoo rabbi na araare malee amma akkuma nabiyyi Aadam mukaa jecha jannata hafee duniyaa irratti kan Zakkuun baana. kan ammaan tana wallaahi jannata rabbi naa na godhe yaaduttiin jira bakka dhiiroo ajaa'ibaa waggaa ganna baasan san dhiiroo itti mana deebisanii toobbaa amma gara masgiidaa malee maqaa kanaas oromummaa jechaan tokko akkana godhe amma soommanni waggaa irraa dheefi salaata irraa garan galu. Akkasitti egaa karaa rabbii irratti waa deebisuun jaalladha. Waa deebisuuti. Mudannoo adda addaa si mudatu saayibaa keessa.